Aartii fi Mikiin Abeel nagaa hin qabu. Innis tuqamuun isaa hin oolu. Nuti amma kan sodaannee nu irraa akka hin fagaannedhaan. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni lammii fi keessummaa marti keessan siniin jechuun jaaladha. Har'a garuu waan tokkoon sin gaafachuu barbaada jechuudha. Viidiyoo kanas ganamadha kan hin hojjechuu fedhe jechuudha. Naaf hin taane naaf hin mijanne ture. Keessummootaan qaban ture. Garuu jechuudha lammiiwwan kiyya qimamoota mana madaamirraa gaaffiin qaba jechuudha. Ani Oromoo miti. Ani qimamii mana madaamii miti. Viidiyoo kiyya jechuudha hin ilaaltu. Guddaa galatoomaa Waaqayyo sinaa eebbisu barra keessan kan eebbifame haa ta'u. Viidiyoo tokko erga ilaaltanii akkamittiin otoo subscribe godhin osoo like godhin akkamittiin bira darbitu. Garaa sin raasu ani dhugaa dubbachuuf dhugaadha Kiristoos tun argaa jechuudha. Gaafani viidiyoo nama tokko ilaalu otoo subscribe godhin like osoo hin godhin hin bahu. Commentiin barreessu yeroo baay'ee isinitti himeera jechuudha. Eeyyee viidiyoo Ruutaa fi Abiraam akkasuma Ermeellaa irraa hojjedhu keessatti jechuudha. Ani obboloota kiyyaa isaaniin hin beeku siniin jedheera. Garuu nan jaaladha yaada isaanii yookiin immoo hojii isaaniitu natti hin tolle malee siniin jedheetu jira. Jarri immoo kan hojjechaa jiranii diraamaadha jedhameetu jira. Akkasuma Abiraam illee hin fakkeessa sobadha jedhameetu jira. Isa kana guyyaa ta'e hin argina saati hin agarra jechuudha. Ani akkuma nama kamiin irraa dubbadha akkuma nama kamiin waan natti fakkaate tokko. Isa biraanis immoo maalidha maaf simmeetii taata iddoo jettanitti namoonni na gaggaafachaa jirtu bilbila koo eessaa akkas hin fidden ani hin beeku viidiyoo koo jalqabaa ilaaltu natti fakkaate an jalqabarratti ijoollee baay'eedhaaf kenneera bilbila koo barreesseera jechuudha yuutiibii koo jalatti jechuudha. Innaa sagaleen kee maa simmeet hawwitaa taanaan jettu jechuudha. Sagalee kooti malee saayii ani simmeetiin akkasuma jechuudha sagaleen koo hin jabaata jechuudha. Nan iyyeessuma dhugaan siniin jedhena. Isa kanadha yeroon dubbadhu si callis jechuus hin danda'u jechuudha. Kanaaf iyyuu maal qaba subscribe like yoo naa gootan keessattuu jechuudha ani lammii fi keessummaadhaan jechuudha hojii eegaleetoo jira. Inni garuu mooniin taane inni garuu subscribe iyyuu hin guuttan ani garuu boruudhaan waan naa deebisuuf jedhee hojii ittiin eegaluun qaba jedhe lammii kun ittiin gargaaruu qaba jedhe ittiin hojjechaa jira keessan jechuudha. Ani jechuudha akkasin na ilaaltan miti. Ani akkasin na ilaaltan miti jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Inni baalagees miti siddiis miti jechuudha. Akkas yaa godhu. Budaa, saree, xirooftuu, minaamina kan jettan jechuudha. Ani ejjituu miti sagaagaltuu miti isa dhugaan siniin jedha jechuudha. Ani intala Oromooti. Intala abbaa gadaati siniin jedhee sinitti meetoo jira. Sinii galeeraa. Sagaagalummaan maali jireenya biyya lafaa kanaa isa nammam jiraadhu dhufan. Isa nammam keessa turuuf garuu ani kan isin jechuu barbaadu amma yoo ta'eera taanaan oduu biraa dhiisaa. Sin nuti lammii biraa jala deemnee jechuudha. Komentii barreessuu wal jajjabeessuu laayikii gochuu malee nuti si jamma wal jajjabeessuu eessa jirta waliin jennee wal gaafachuu matumayyuu hin beeknu jechuudha. Ani immoo akkananii waayifii osoo hin qabaatiin hojjechaa jiru sinitti mee jira. Fagoorraan fayyadama siniin jedhe naannoo nan hojjedhu hin jiru waayifiin siniin jedhe sinitti madhee jira jechuudha. Namni gaafa hojjetu kan nama hin gargaarre maal isin nuti si jammar miidhama walii caba walii du'a walii kan jaalannu kumaatamni Oromoo jechuudha. Ebelutti dhaqi dabalame kaa ebelutti akkas takka middinno maal jechuudha wanta akkasii. Maal jechuudha namni isaan akkasaan fidanitti isaan immoo diraamaa hojjetu jedhameetu jira. Fataa jedhanii kan sin ajaa'ibu konkolaataa haaraa bitataniitti. Konkolaataa isa kan Abiraam kan Ruutaa malee konkolaataa bishaan lagaa fakkaattu elektirikiidhaan kan hojjettu bashannanaa waliin jiru jedhamee dubbatamaa jira. Warra biyya keessaa viidiyoo isaa waraabanii argan karaa TikTok dhufanii odeessaa jiru jechuudha. Sinii galeeraa nuti maaliif wal nyaana nuti maaliif yeroo hunduma gufuu walitti taana. Oromoo dhugaan siniin jedhame amma waan tokko siniin jedhan maaf seexanaaf karaa bantu maaliif hin injifanne maaliif waliin guddimne siiraas maalidha rakkoon keessa sheerimee laayikii naa gootan jechuun sheerii naa gootan jechuudha. Ani baasawii hangadhaatti yuutiibii irraa waan fayyadame tokko hin qabu baasawii tokko hin qabu galata waaqaan garuu hojjedhe argachaa jira jechuudha. Bururaan hojjedha
boru na fayyada boru narra darbeeyyuu lammii koofin ta'a haadha hiyyeessaa tokko buna malakkee tokko yoon biteera ta'e ana kon jedheen malee waaqayyo sokkoosa kana jaalata jedheen malee ana yuutiibii biti kanarraa boree na fide yookiin immoo hangadhaatti kan na fide garuu immoo amantanis amanuu baattanis jechuudha lammii koo Oromoo sinumaan guddadha sinumaan na guddisa sinuma saatis subscribes naa godhee naa guuta sinumaan hin jedhe amma immoo waan tokko isinitti mani wanta kana ilaalleet warri wal arrabsine warri waan baay'ee waliin jenne ortodoksonnis ebeenxonnis musliimonnis guyyaa dhiifamaa asuma irratti qopheessina teessoo nan bita rakkoon tokkollee hin jiru waan hundumayyuu nan sirreessan homaayyuu shiggiriin hin jiru jechuudha kazaa booddee araara buufna jechuudha እና ሲጀመር እኮ አብርሃም ፈያ dhabe kan nama jechisiisuu hin dadhabne dhiikeera herga jedhee waggaa tokko muluu intala jala deemaa jira intalli biraa hin hamne kun jechuudha dhugumaniyyuu diraama ta'uu danda'a jechuudha dhugumaanis fayyina dhabuu danda'a dhugumaanis diraama ta'uu danda'a hin beeknu isa kana jechuudha garuu immoo asitti kan garaa kun raase tokko yoo jiraate ta'e boochi abeel akkamitti garaa kana raase beektuu ilmoon haadhaan qabne gaafa shimbochu laphee kotuna bora dhugaan siniin hin danda'uhan namni waan gaafa boo waan baay'ee keessa galeetu bu'aa waan ta'eef jechuudha na isaan immoo nagaan qabu eddanni nagaan qabu innis tuqameera jettanii kaameeraa ibsitanii eenyutti himtu namni tuqame tokko an tuqameera jechuu hin danda'u elaame hafuura hamaa jechuuni nama amma fakkeenyaa fi dinnicha tokko affeelta yookiin immoo feestaalitti naxxee gaafa affeeltu affanamee jira garuu gaafa ati bante hafuura baafata yookiin immoo aara baafata jechuudha hafuura hamaa jechuun akkasidha sinii galeera akkasidha jechuudha malee fuudhee ofitti laxxafa macheem akkasin ofitti godhasiin jedhaa akkasitti dhaammiti wantichi jechuudha itti sixxanii gaafachuu osoo hin taane kottu jettanii hodhu bakka amantaa keenyaan deemna jettanii bakka sabala keessanii yoo deemtan sinii jechuudha mee ani beekni hin jira sinii yuutiibiidhaa amantaan keessanii gaafa sinii lafa kanarraa boqottanii isatu sin awwaala ta'uu hin didu jechuudha middin asirratti baatan yeroo darbis akkasitti abeeliin ciraa turtan ammas immoo abeeliin ciraa jirtu jechuudha kuni faayidaa keessaniif sinitti namatti fakkaata jechuudha isa kanaaf mucaa hin boochisina Abrahaam deeme achi jira abeel akkamittiin dhaqeetti siqa eeshimmoo afurri sijjammar ofitti namansisu bakka wanti sinii galuu qabu jechuudha moo dhaqee gidduu sanatti akka du'u maal hojii dhufteettiin inni ko abbaa manaa kooti abbaa mucaa kootiiti jette eesh efaan immoo obboleessa kiyyarraa maal qabdaa inni ko fuudhee rakkinooti mucaan saadhuun waan baay'ee toleeffamaa jira takkattuu mucaan kan saanii miti yeroo diraamaa fidu jedhu takkattuu mucaan kana biraan miti Abrahaam keessaanii DNA marammarsiisaa jira inni maal bukuun inni kun isa kana immoo eenyutu odeessaa warruma yuutiibii odeessa malee isaan akkana waan nuun jedhan hin jiru isaan hojii isaanii hojjetachaa jiru jechuudha kaleessa immoo ruutaan jechuudha argitanitti ija ishii wixxir gooteet arma ishii wixxir gooteet jechaa tola seentiran akka dhanitti immoo jalqaba kabalaa kan argateeyyuu daaniidhaan ka buziyyee balbala fuulduratti meegittir jettee haftee ruutaan ol daabbitee jechuudha innaa kanaafuu jaalattan zibbitaniis ganaadha ruutaan ganaa deemti hin dhiistu Abrahaamidhaanii Abrahaam immoo sobeeti jedhamee jira sobeeti malee dhugaadhaan kan jedhamu hin jiru isa kana rabbii gargar habaasu torbee kana keessa in argina torbee kana keessa in araaramna sanaan booda garuu jechuudha sanaan booda viidiyoo kiyya jechuudha viidiyoo kiyya sirriitti naa daawwatu sirriitti sabskraayibii laayikii naa goote dirqama ta'a kun ani kan hin jiru eessa abbaa koon fidan eessa dhaqeen fidan jedhame kan na jabeessu sininaale kan na jabeessu eessa dhaqee fidan ishii olan baamoo gadan bu'an amma unkaan amaariffa isaati tigiroota jechuudha innasaa waan argamnoota garaagaraa beeksisan akka nama dhaga'u xiqqoo na dhagaa garuu aqeen sabskraayibii godhee fi laayikii godhee fi ba'a maal kootu citaachittaaf bakka komentiin barreessan isiniin jedheera komentii
akkam kunoo warra nutti siqanii hiriyoota koota awwayitii jalatti hin barreessa malee ani nama kam jalayyuu deemee koomentii baay'isaan barreessu isa dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Ashaangullitii wayii bakka kana viidiyoo isaanii naan daawwadhaaf sabskraayibii naan godhaaf miliyoona yoo qabaatu ko abbaan sun. Haramti waggaa 2 keessatti ishee sabskraayibii 3,000 baanne shinkoon tokko toonuuf hin kaffalamin. Isaan garuu konkolaataa haaraa xir gara magaalaa Finfinnee keessa sin asii dhukeen irraa kaastu. Dhugaan sin jedhe dhukee akkas ta'e akkas siyaa godhu akkana siyaa godhu. Mindinoo siyaa godhu siyaa gosuu. Dubara manaan baane ganaa akkas siyaa godhu akkana siyaa godhu. Ani golli madaabayyuu na gubee ganaa. Nawaadee akkas siyaa godhu akkana siyaa godhu keessan achi allayyaatti gadi darbadha. Yoo jettais dhimma mataa keessa hiite jechuudha. Baay'ee koomentii akkasii warra barreessitan rimuuf sin gochaan jira. Koomentii keessaa rimuuf gochaan jira. Na jalatti argachaa hin jirtan amma barbaade yoo barreessitan.